Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaallatamtoota maatii ummaa jabna keenya keessan badhaadha obboleewwan ta'e jirtu jiraatu fayyaa keessanii. Viidiyoolee samoonni hojjedhe keessatti yoo wanni isin dabbaree jiraate dhiifama isiniin jecha. Ammallee baasee namoota hedduu waa hedduu na himee gaaf tokko dhufee mataa isin nyaatuun kiyyannafu garuu har'i guyyaan jummaadha waanuma gaggaarii haasa'uu dhufe. Ammallee waa wayii isinii mari'atuu dhufe, waa wayii isinii himuu dhufe. Warri na jaalatan, warri na kabajan, an hunda keessanuu waan isin hin beekneef, walumaa galatti julmamatti maatiiwwan kiyya, namoota viidiyoo kiyya laaltan isin. Walumaa galatti meebi viidiyoo kana dhaggeeffattan waan bareedaa wayii koomentii jala naa kaaya. Marii kiyya isiniin ga'uudha. Yeroo jalqabaaf nama waa mari'adhee waa hojjechuudhaaf yaaduun kiyya jechuudha. Maal inni naan jechuun keessan hin nafu, obboleewwan tiyya. Mana keessa jiru kanatti, mana amma keessa jiru, kilaasii keessa jiru kana keessatti iddoon qaba. Kilaasiin bakka hin qaba. Saffiidha. Kilaasii tiyya qofaa, namni takka hin dhufu, kara soxaatti gadi aanti. Kilaasii bareedduudha. Bakka hunda qabdi baasoo jechuudha. Natti toltee jirti baasoo wayi. Innaa maal jechuu barbaade? Free timeiin qaba. Yeroo hedduu live seenuu hin danda'a. Waan barbaade live irratti hojii businessas hojjechuu hin danda'a. Viidiyoolee waraabuu kilaasii kana keessatti hin danda'a. Iddoo haga amma ho'aa sana mukayyuu hin rakkisa yoo ta'e malee jechuudha. Innaa ammayyuu kana bitadhe kunoo baasawee jechuudha. Bitadhee akkanatti kunoo korra'ee haasa'u jira, daratiin affa'ee baasawee kaleessuma bitadhee. Nama isin jechuu barbaade, hojii wayii hojjedha jedhee qalbiin tiitun wallaahi wallaahi na cinqatte yaa jamaa. Maaliif Rabbiin duraa waggaa 2 gaafa hojjedhu san waan akkanaa xiqqoo yaadee garuu baay'ee bakka itti hin kennine. Amma garuu maaliif kaka'umsi keessa kiyya uumame kun? Kana biraa waggaa hedduu jiraachuun heduu, biyya kanaa gamuu turuun heduu biyyaas waggama takka yoo amma hiqama ji'a 6 7 tana irraa fixe, iddoo ji'a 4 5 ofirraa qabdi amma. Ka biraa haarawaa warri waa waggaa tokko haaromsuu isaanii nafu. Bakka waggama tokkoof ji'oota wayii as taa'a, inshaallah achirra baay'ee taa'uun heduu hin beeytan, namoonni beeytan bakka waa hedduuf gala. Amma waggaa tana keessatti hanga taa'ee silkii ol TikTok osoo ol haadhu yookaan viidiyoo YouTubetiif yookaan maal haga busy ta'u, viidiyoo YouTube baasanii nu hojjedha, akka maletti illee rakkoo miti, baay'ee ittiin cinqadhu. Amma yaadni kiyya guddaan na keessa ka'e uffata mana kana keessatti hojjedhu na godha. Mi maal yaan jettan isin? Sa'aatii timeii amma mucattiin galuu waddi garuu hin beeku, ani naa mijataa mijatu mucattiin galuu waddi sarratanyaa biraa hin fidan, warri akka fidan hin beeka. Wama fedhee haa ta'u, zuurii irraa haga asrii timeii hin qaba. Asrii irraa haga magriibatittis haga tokko mana kanatti free timeiin hin qaba. Ganamallee hin qaba. Ganama fakkeenyaaf hanga sa'aatii 4, sa'aatii amma domcattiin hin jiraan, haga sa'aatii misaa godhu free timeii hin qaba. Ganama bar madarrasaa argine gaddeebinee rafna, bar jara mana barumsaa argine gaddeebinee rafna. Innaa amma zuurii booda laxxa jedhee hirriba rafu jiru. Maaliif kana dhiisee maaf hin hojjenne? Zuurii misaa kiyya nyaadhee geessee gara kilaasii kiyyaa hojii xumuree seen hanga asrii bira taa'ee maaliif jalbaaba minaamina abaayaa makawuraata kanneen uffatoota yoo barbaachisaa taate immoo libsii daa'immanii waan akkanaa kana sheetiiwwan maaf hin hojjenne ka jedhu na keessa ka'e. Wallaahi wanna kan anuu keessa seene yaa jamaa, biyyaas deebi'e ani hojii moolii gad oofu, hojii warra miidiyaa irraa uffata gurguruu kanan jibbu badobbolee wanti nan taazabina. Amma garuu hojimmaan kun na keessa hin taa'u, gara inni dhufe lakkaa yeroo eeggatee wanni hundi dhufee bakka nama dhaala. An duraan namuma asii achi garagalee huccuu mul'isee achi deebi'aa oolu kana uf mataa na qaban ture. Viidiyoon duraa hojjedhe gisee yaadadha, waggaa 2n kana, waggaa kana. Innaa amma immoo an qalbiin tiyya haga teettu kana live seeni. Amma live seenuu hin danda'a, live seenuu hin jaaladhu, bakka kan saba malee live yoo seene xiqqoma waa haasa'ee raawwadhee dafee cufee ba'a. Hin jaaladhu baay'ee live. Garuu osoo hojii qabaadhe akka barbaadee live seenee hin hojjedha. Amma asumaanuu yeroo hedduutti jalbaaba kana biyya qaxaa kana keessatti hin barbaada. Siniga amamtuu hin barbaada. Mahallaata takka bichaa arge ka jalbaabaa. Mahallaata kana yeroo dhaqu. Meeqa jedhanii baay'atan gatii isaa 200. Kam akka ijoolleen teenya gurgurtuu sun 200. Garuu warroonni biyyoota biraa irraa xalabsiisanii fidanii daldalan 120 naamni faanaan jedhan jechuudha. Innaa jalbaaba kana ani maan xalabsiisne sitti baay'isee jalbaaba kana qofaayyuu maan hojjenne. Tokkoffaa hojii kanarra muuxannoo wayii hin argadha. Lammaffaa yoo leen agar hojii wayii waa isin barsiisa beekaa. Namallee wal barta. Hojii kana maal hojjenne na jedhee keessa kiyya dhufee dib jedhee meenarraa haa ka'u. Du'aa illee kadhadhe wallaahi billaahi yaa Rabbi narraa balleessi waan kee hin taane yoo ta'e yaa Rabbi narraa balleessi. Amma bazaween gaafa galutti sosooffanni si fedhelee na bira jiraate gaafa galuu meeshaa dura si qabu kaargoo godhuudhaaf dhufe wajjin kaargoo godhe biyya galchee biyyatti hojjechuu hin danda'a inshaalla suuqa uffata. Normaalii kisaaraan qabachuu barbaadeeti. Gin maaliif bakka akka itti jiru akkuma isinuu beektan mana namaa jira. Garuu mana namaa jiraachuu kan wajjin kilaasiin tun namni dhufee kilaasii tana haga har'aatti ana qofa keessa jiraata ana tolfatee itti bahe namni tokko kilaasii kana quban qabu jaarsi quban qabu namittiin quban qabu daa'imattii bicha dhufee gaaf takkitti namichas taa'ee gadi bu'e. So kilaasii kanaa jechuun achi amma achi zorseetu na agarsiisu sun agarsiin geettu. Baasee bakka algaan asii achi kun guutuun qullaadha. Inna allaagiyyaa uffata wayii bitee maaliif hin hojjenne qalbiin kiyya udduu dhufee kanuma na yaada. Amma isiniin mari'adhe kaan sodaadhe. Amma sodaadhe isiniin mari'achuu dhufe. Amma osoo biyya kiyya ta'een daffara. Biyya ormaatii mana ormaatii. Inni asitti illee maasuu difratiin na dhorgine jechisiisa bara yeroo tokko tokko yoo kan hin gurguramnes ta'e jalbaabni rakkoon qabu biyyatti hin gurgura. Yoo gurguramellee rakkoo miti anuyyuu barbaada. Ofii akkas jedhee amma jalbaaba order godhaa jira. Jalbaaba baay'inaan jechuudha. Jalbaaba babbareedduu sanniin jechuudha. Qulfii maamuna qabu sanniin baxxaam irraa naqee baasee jalbaaba duraan jaaloo jalbaaba san. Innaa order godhee gara firee hedduu order godhee darzina 2-3 takka jechuudha. Amma gaafa jalbaabni dhufe ijoolleen qaxaar jirtan please qophaa'aa narraa bittanii ishee. Asumaanuu yaada kana mee koomentii kana kaaya wallaahi wabillaahi laazum. Akka itti jiru isin himee miti yeroo fakkeenyaaf situ beekaa akka itti jiru si beekaa waan yaadu si beekaa naan jechuu dandeessan garuu isin himee jira haa. Firii taayimii akka qabu isin hime duraanuu himat ture. Tamaam amma duraan maal gosa ni fakkaata firii taayimii waan qabuuf waggaa lamaan dabre kana YouTube irratti viidiyoo dabalee garaagaraa maxbakaa keessa waraabaa ture. Kazaan dhuma maxbakaa keessa waraabuu gaafa kaanii yoo xiqqoo jedhu TV isa guddaan kan shabakaa hojjetu saaloonii jira. yuutuubii kana saaloonitti ilaaluu eegalte jarri. Yoo an asii banee waa laalu wanni an asii yuutuubii kiyyaan laalu kun jara bira banama. Mee maal jettan isin? Yoo an asii gad cufu jarri achi riimootiin ooppiin gooti. Yoo an asii gad cufu maal akka ta'e hin beeku akka itti konnaakti ta'een siitingii keessa seenellee cuufellee. Kazaan sodaadhee dhaabare indee mana ormaa keessa teettee ati dooktornatti hojjetuun hin ta'an ta'u dura hin beekan. Akka yuutuubii hojjetan beekan jiru mucattiin tun hin beektu hatta. Facebook kiyyallee hin beektu, YouTube kiyyallee hin beektu, TikTok kiyyallee hin beektu. Bilook jalaa godhu hunda isaaniis ni galee. Innaa qalbii tiitan keessa yaadni biizinasii yaadni hojii akkana keessa deddeebi'u jira. Mee maal na gorsitan? Lakkisitti haa hafu. Hojii mana madaamii kan ta'e shaashaqqaladhu deemi galii biyya keetti dalagadhu. Yoo jettan illee hin dandeettan. Chiggira illee waa irraa barattaa muuxannoo argatta hojii kanatti sanii dalagi daffarii nusii jirraa nuhuu sirraa binna kisaaraa keen kaasnaa yoo jettan illee komentii jedhan naa keettan. Choo. Manni baasee jalbaaba isin bichisiisa jalbaaba hin bittaa warri qaxaarii jirtan jalbaaba isin ergaa. Yoo dhufe jechuudha. Bataam jalbaaba ammaa baay'ee irraa naqabee jira na. Duraan jalbaaba jibba amma gin jalbaaba. Warra jalbaaba hojjetu kana kaan dubbisa kun Dubaay naan jedha kun Qataar naan jedha ayyee amma malkii kana malkiin kun hin jiru. Waggaa tokko guutuu awwama jalbaaba namatti haasa. Wallaahi billaahi. Inni akkasii kanatu yaada kana keessa deddeemaa jira. Mee maal naan jettanii isiniin jedha nama. Maal naan jettan haa jalqabu. Hojii kana hojii akkamii haa jalqabu. Dammoo asumaanuu wanti na keessa waan kana keessa uumina keessa baduu tokko wanni hojjechuu jalqabe. Miiksii furdinaa kana hojjechuu jalqabe. Inni nama dhibu. Ijoolleen birriin galfatti akkaawuntii kiyyatti kenna akkaawuntii kiyya birrii haga barbaadanii saniin galchatanii birrii isaanii saniin immoo an asii birrii riyaala isaan akkaawuntii kiyya galchatan an asii immoo biraa riyaala kiyya fuudhee bahee bitee fi hojjedhee fi fedhan taaksii argatanii fudhatanii jiran kan immoo iyyuu taaksiidhaan ergisiiseef ni jira jechuudha akkasitti san nama dhibu. Deemeen bitaa fi harka kiyya bichaa naa kaffalan. Hidhi isaanii takka hin taru, harka kiyya bichaa naa kaffalan. Waan birrii isaaniitiin bitan akkasumatti ho'isee daakee qopheessee fi ashagee fi ergaa fi jechuudha. Innaa namoonni hedduullee nu hojjedhu naan jedhanii quxuriin isaanii na jalaa babbadee ol keessa. Amma guruuppii Teelegiraam illee ni ijaaraa jechuudha, inshaallah. Baay'ee wanni kana jalan kaaya. Warri karaa TikTokaa na hordoftan si yoo jiraattan ta'e. Innaa asumaanuu waa'ee miiksii furdinaa irratti dhiirillee hedduu na gaafatan baasa, keessattuu biyya ormaa warra jiru, keessattuu ijoolleen Dubaayii hedduu takka barbaadan. Wallaahi laazim maal qaba osoo Dubaayii jira akka itti isinii hojjedhu. Ani harka kiyya bichaa naa kafaltan, chirchaaroo namarra dalagatan kana hin dalagu, bitaam natti ulfaata. Innaa kanatu amma na kakaase. Kanallee waa hojjedhuuf asumaan warroota miiksii furdinaa kana fudhataniif jalbaaba takka hojii yoo ergeef haala jedhan. Ambaazawee uffata faashinii minaamana kana gurguru yoo ta'e illee, waan akka jalbaabaa, abaayaa, makawwaraat, sheetii maqarabaa wajjin waan akkasii san muraasa muraasa yoo ta'e malee, uffata faashinii kan achi deemanii as deeman kanan kanneen bakkuma biraatii bitatan daambanyoonni kiyyallee jechuudha. Mee amma kana maal naan jettan? Lakki, yaada kan of keessaa dhiisii dhiisii waan taatuun beektu jettanii waan feetan koomentii jalannaa barreessaa. Bakka isinii mari'adhe beetasabni kiyya isin. Waan isin mari'adhe kana baasawee jaarsa kiyyaanuun mari'anne. Maaliif jennaan, inni na wajjin biyya ormaan jiru, kaasintu na wajjin biyya ormaa jira. Inni maaliif beeku waa'ee biyya namaa keessaa? Waa'ee mana namaa keessaa min yaaqal. Akkasii yeroo hedduu hojii tokko, hojii keessa keessan jiru agartanii, keessa keessanitti ilaalcha keessa keessan jiru tokko, idea keessa keessan jiru tokko, wallaahi laazim baasaatti dalagaa, isin awwaaxxaa. Ani maaliif isin galee duraan ta'ee jechuun YouTube kana hojjechuu ni hawwa. Garuu haalillee naan mijanne, hin sodaadhallee miidiyaa. Gin hiriyyaan tiyya dhiyoo tana biyya galee jennaa, hiriyyaan tiyya takkisee duraan yeroo ani YouTube, waa'ee YouTube haasa'u sun bar yaadattaatiin tun duraaniyyuu YouTube hawwiin qabdaattee na yaadachiiste jechuudha. Ani duraan na keessa jira waa'ee YouTube kun, garuu subhaanallah gizee ofii eeggatee, mee osoo gizee ajabootii ulfaasan adda kiyya mana keessa oola, abbaan ajaboo bakka hojii oola, adda kiyya mana keessa oola, silkii qaba, silkii biraandii qaba jechuu, kan alaa galadheen jechuu, gizee maamaatii ulfa adda kiyya mana keessa oola. Manni keenya dammoo maashaallaa wayiiti, wallaahi akka ammaa kanaa miti jechuu. Manni bakka duraa jechuu, bakka dura jijjiiran, biyya duraa hedduu bareedaa wayiiti, dammoo ifnanni isallee ni ifa, sii galee wagaggi jedha. Achi keessatti YouTube hojjetummaa naa dhufuu didee jedhe. Garuu guyyaa malee hin taatu tunduu gin wanni na keessa jiru sun waa'ee dawaa kana barsiisuu barbaada, duraanuyyuu waa'ee furdinaa kana barsiisuu barbaada, ijoolleetti himaa ture, ijoolleedhaaf qoodaa ture jechuu, waa'ee miiksii furdinaa kana ijoollee hedduu hiriyootiyya himaa ture jechuu. Kazaan baqa na keessa ka jiru sun amma bahee irratti yoo hojjedhu, yoo waa'ee miiksii furdinaa hojjedhu, viidiyoo akkasii hojjedhu, akka keessi itti na gammadu, waa'ee dawaalee garaagaraa yoo hojjedhu akka itti das na jedhu. Wallaahi YouTube kiyyan qorriniif yoo ta'e malee, waan namaa yoo haasa'u YouTube irratti akka itti na dabbaru duratti isin garsiise. YouTube kana wama ta'e waa yeroo irratti waa gallakkisuun dirqama waan ta'eef akkas godha malee jechuudha. Inni maal isin jechuu barbaade, yeroo hedduu keessa keessan maaltu jira? Hunda keessanuu keessa keessan idea akkamiitu jira? Hawwii suuqii banuu qabda? Hawwii nigdii qabda moo hawwii injiraa miti? Waan wa'ii nigdimmaan kun aynata hedduun jira. Uffata, mana uffataa ka barbaadu jira. Koosmootiksii ka barbaadutu jira. Nigdii baaltinnaa ka barbaadutu jira. Ammallee nigdii hoolotii, horii, wallahi lukkulee, waan garagaraa kana maaltu si keessa jira? Ati akiid idea wahii uumamaan keessa kee keessa jira. Idea keessa kee jiru san maa birriin qaalii tahaami? Maa haalli sitti ulfaatami? Gaaf tokko baastee hojjechuun kee nafu ni hojjetta, maal jette jedhe. Keessa keetu si dhiibe waa wa'ii. Kanaaf amma si wanni kun maana keessa dhufe jedhama. Kan maanonni kun takka akkanatti yaadee bakka hojjetuudhaaf assaabillee hin beeku, garuu ka furdinaa kana sababa beeksii furdinaa kanaan kana wanni godhuun achumaan namni illee waan kanallee haa bitatu, jalbaaballee sheetillee na bira waan jedhuun dura of keessa fide. Eegasi na keessa bahuun didu, salaatallee salaatee kadhadhe, yaa rabbi uzu billa, waan hin beekne, waan mana ormaa keessatti immoo minaamin jedhee keessa mana ormaa waan jedhamaan qabu, adda kiyya ool, silkii qorokkoraa ool, udda zuurii irraa silkii olii gadi oofee sa'a 2rra deemee rafaa, yoo YouTube viidiyoo qaba, viidiyoo malee deemee rafaa, asirratti sa'a 4 gadi bu'aa, buna danfisaa, ergasii numan ta'a, silkii marra iraata hojjedhaa, iraata waan diqqoo hojjedhaa, yoo suu keessaa numa ta'a. Argitanii, time baay'ee qaba, time gubu tanatu na aarsaa jira. Osoo haga fedhee YouTube irra viidiyoo hojjedhe, osoo haga fedhee TikTok irra viidiyoo hojjedhe. Bakka na fayyada jedhee yaadu wantoonni kun hojii wayii eegalee maa hin yaalle, maaf hin jedhu, mana kiraa hin kaffalu, maal hin jedhu, firiin hin mana ormaa keessatti namni warra akkuma Rabbi fedhetti dalagata, akkuma salaafisetti ni galee. Gin ideaan kun na keessa seenee, waan na keessa seeneef hin beeku. Mee maal na gorsitan? Of keessaa baasu jettammoo itti fullaasinaan jettan? Wallaahi kana giraa na gabbee bar, subhaanallah. Oduu dhufee ji'a tokko fixee miti, ji'a tokkoo sanuu seera fixee maal gootan? Seera fixe jechuudha. Bakka seera ji'uma takkitti dhufe san keessa jalqabuu ka'ee jechuudha. Maal akka ta'e hin beekan. Namoota uffata faaya uffata biyyoota warra Turkii irraa dubbise, warra Kaayiroo irraa dubbise, warra Dubaay irraa dubbise. Mi maal jettan isin? Bakka na keessumaa baduu dide, sodaa wanni jedhamu hin jiru na keessa. Sodaa warraa naamun naamun minim bakka hawwiin hin qabu, uffata hojjechuu bicha. Bu'aa kisaaraa sallee wanni hin beeku hin jiru. Ofii garuu na keessa seenee jira wanti kun. Wallaahi billaahi isin sun obboleewwan, yeroo jalqabaaf ani yoo waa godhu namaan mari'adhu. Gin yeroo jalqabaaf kan isin himee isin mari'achaa jira. Nam tokko mari'adheen beeku yoo tiyyallee ammallee jechuu hojii kanarratti. Gin bakkaasi wanti kun wanta wallaahi irra miidiyaa irra hojjedhu boodallee yoo ta'e waan ta'eef isinumaa mitiire. Kanaaf amma yaaduma isinirraa barbaadetti amma jechuun oolmaa galatti akkamitti haa murteessu? Maa keessi kun akkasitti na dhaabate hojii kanaaf waan jedhuufini yaada naa kaayaa commentii jala. Ani gaafa hundaa yeroo kamuu yoo waa godhu namatti hin himu. Hin milkaa'u ammoo yoo namatti nama himee jennaan immoo hin milkaa'u. Amala kiyya kun. Yoo kamuu waan baay'ee yoo nama dhoyse qallaan naan tasaakka, wanni sun hin himu, bakka himee jennaan naaf hin tasaakka'u. Na akkasanii ammaan hin gaha kanuma, inshaallah. Kabiraatiin immoo oduu walitti deebina. Eegasii yaada keessan commentii irra laalee viidiyootti aan hojjedha. Peace, nagaan naaf tura. Jum'aa gaarii isinii haa ta'u, kan khayrii isinii haa ta'u, kan jaalalaa isinii haa ta'u, kan du'aan keessanii qeebaramtu, kan salaan ibaadan keessanii qeebaram Rabbi isinii haa godhu, isin jaaladha, isin kabaja. Assalaamu alaikum.